Bismillahirrahmanirrahiim. Laa tabki alaa labanin maskuub. Hin boohin, hin iyyin aannan gad naqame irratti. Faayidaas hin qabu. Idhaa aradta an takuuna ra'asan laa zeylan fattabi bimaa rahatika. Hogguunii fi mataa ta'uu barbaadde. Duubatti haftummaa yoo jibbite dandeettii keetti fayyadami. Maal naan ja'anii namaatiif gurra hin qabin. Yeroonii fi imala irra jirtu imaluma keessa laali malee maal naan ja'anii namaatii fi if duuba bakka kannitee duubatti haftummaa hin jaallatin. Idaa sa'itta aljabal ogguu gaara hortu fanzur ilal qimmati bakkuma hortu san gara fiinxa gubbaa san laali. Waan maddii tee tana jiru qarreelee jirtu tana if duuba lallaaltee hin baaragamin. Fatazillu qadamaka mucucaatti achirraa kuftaa. Waan namni sii cinaa jiru dhakaa namni sitti haruus hin laalin. Kanaaf namni maal naan je'anii namaa laalu galman ga'u. Namtichi tokko gaafa tokko ture. Ilma isaatii wajjin osoo deemuu abbaan harricha tokko qabaa harricharra horee osoo deemuu ganda tokko seenan. Ilmi isaa harricha qabee deemaan. Ganda tokko gisee seenuu gandi maal jedhaniin kana abbaa rahmata hin qabne abbaa ilmoo isaatiif hona doonne akkamitti ifi harree irra taa'ee ilma isaa kana lafa oofa jedhaniin. Abbaan irraa gadi bu'ee firraa mucaa irra haate imala isaanii jammaran. Ogguunii fi deemanii ganda tokko ammaas ganda biraa tokko seenan gandi kunoo maal jeen mucaa aaqii kana ilma aaqii ha abbaan isaa miilaan deemu ifi harricharra taa'ee abbaa isaa if dura oofaa lafa aduu tana keessa jedhaniin kunis ganda biraati hayyoon kun. Haya jedhaniiti irraa bu'anii mucaanis irraa bu'ee miilaan deemuu jammare abbaa wajjin. Ogguu ganda tokko seenan ammaas gandi biraa kun maal jeen kana warra gowwaalee warra humaan beeyin osoo harricha ka qullaa deemuuti isaan miilaan lafa deemanii kun jarri gowwa jedhaniin. Ammaas isaan lachuutu harricha gubbaa deebi'an nama lama ta'anii horaran irra. Ogguu deemanii ganda tokko dhaqan ammaas kana jara rahmata hin qabne beeyladaa waan lubbuu hin qabne nama lamaan irra ta'anii dandeessisiitii olitti jedhaniin. Ammaas deebi'anii irraa bu'an. Ammaas ganda tokko gisee seenan akkamitti jarri kun kanii fi harrichi qullaa deemu akkamitti isaan lafa deeman jedhaniini kunis yaada biraa irra dhiyeessan. Tana duuba jarri lachuutu ka'anii harricha fuudhanii ol baatanii isaan lachuutu deemanii sami kaasanii. Yeroo tana gandii kaan ammaas oguu ganda biraa seenan kana jarra gowwaalee jara osoonii fi harrichi lafa deemuu irra horuu dhiisee harricha hinumaatu irra horuu dhiisanii ol kaasanii deeman jedhaniin. Kanaaf yoonii fi waan namni siin je'uuf gurra kannite kaayyoo ta'e irraa haftu. Imala kee irra jirtu tabba ba'uu hin dandeessu. Kanaaf waan namni siin je'u gurran kanneen bakka hin kanniniif. Wabillaahi toofiq. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.